Lubbuun teenya yoo ammarraa dalagaa gaarii hin barre, lubbuun teenya yoo ammarraa leenjii adda addaa dalagaa gaariidhaa fi beelaadhaan isiin barsiisne, iluma soomana waan isiin itti of qophooytuun hin jirtuudha. Maaliif leelii guutuu dhaabbattee bichaaf Rabbii ni sodaattaan jedha. Ati yoo soomanni dhufe hoggaa guyyaa 29 ga'e, afoona lillah, afoona lillah, laa guyyaan sun sin barin. Haala ati yoon ifin amma qarshii 20 qaba, qarshii 10 yoon kadhe, qarshii 10n hanga galgalaa nan jiraachistu jettee haala ati sodaa miskiinummaa ofirra qabduun hoggaa sunillee sadaqadhu jaarossu jechuudha. Takkattii ganama hunnoo meeqaa agarra ahbaabi alkiraam ka dachii ganamaatti wal lolu, ka dachii ganamaatti wal arrabsu, ka dachii ganamaattiin aarasaa ofitti qabuu dadhabe meeqaa agarra. Araaramni ati shaabaana keessa Rabbiidhaaf subhaana wa ta'ala harka ol hin qabin. Soomana keessatti harka ol qabuu hin dandeessu. Ati kun soomana soomantee bichaaf Rabbii ni sodaata. Namni amma salaata shananitti hin jabaatin soomana keessatti hiinuman jabaatu obboleessa shawwatu jirta dhiisi. Araaramni har'aan tana ati shaabaana kana keessa Rabbiin kadhatin soomana keessa kadhattu narraa qaba. Hoggaa imaamtichi Allahumma ighfir lil mu'miniina wal mu'minaat hoggaa jee du'aa'ii kadhatu sun ati sin boochistu beeki obboleessa. Waan arra hin gooneef sababa arra waan. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. اللهم لك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن. اللهم لك الحمد أنت حق وقولك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق، ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لك الحمد. اللهم اجعل عملنا كله صالحا ولوجهك الكريم خالصا، ولا تجعل للناس منه شيئا ولا تجعل للشيطان منه نصيبا. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. أحبابي الكرام، فإني أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbiin guyyaa arraan tanaa kan nu gahe, Rabbiin duraan dursee galanni isaaf haa gahu. Itti aansuudhaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan nuti dubbannutti warra itti daleynu Rabbi nu haa godhu, warra dhageeffateellee hojiidhaan gad jijjiiru Rabbi nu haa godhu, warra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa doorsaa irra goonu kanaa fi warri dhaggeeffattan guutumattuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mindaa isaadhaa gama isaatti Rabbi nuuf haa kennu. Rabbi rakkataa keenya, cinqamaa keenya hundaa'u Rabbi rakkoo irraa haa kaasu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa dhukkubsatee isanii fi du'eellee Rabbi rahmata haa godhuu fi isa dhukkubsateellee Rabbi nu haa fayyisu, isanii fi miskiinaawellee Rabbi nuuf haa jaaromsu. keessaa isa haa baasu. Obboleeyyan keenyallee ka biyya namatti dararamaa jiranis Rabbi darara keessaa isaan haa baasu. Ammaa ba'd, ahbaabi alkiraam, khutbaan har'aan teenyaa yoo Rabbi fedhe inshaa Allah baatii kanaa wajjin wal ilaalchisee kan dubbannu taha jechuudha. Guyyaa har'aa kanaa kana keessatti, ahbaabi alkiraam, kheyrii hedduu tokkotu walitti qabamee nuu dhufe, jaalawwan keenya. Kheyrii hedduu tokkotu walitti nuu qabamee guyyaa kanaan as nuu dhihaate. Tokkoffaa, guyyaa kana keessatti, ahbaabi alkiraam, guyyaa jummataa ta'uu isaatu waan guddaadha, ahbaabi alkiraam. Guyyaa kana keessatti abbaa keenya Aadam alayhi salaam Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuu uume. Guyyuma kana keessatti illee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jannatarraa illee isa buuse. Guyyuma kana keessatti illee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kan qiyaamaa nuu godhu ta'a jechuudha. Ammas guyyuma kana keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fadaa'ila biroo, caalmaya biroo baatii isiidhaa eeggattee ka waliin nu fide tahee jira jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Baatiin arra eegallii baatii Sha'baanaa guyyaa tokkoffaadhaa, guyyaa jummaadhaa ta'uu isaa kanaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni'maa guddaa lubbuu teenyaaf kanurratti kan kannu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tahee jira jechuu, ahbaabi alkiraam. Li'annahu guyyaan kuni guyyaa akkaan jaalatamaadha, guyyaa akkaan gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa baatii kana keessatti hammaniif jechuudha baatii Ramadaanaadhaa ge'utti lubbuu keenya katti of leenjisnu ta'uu isaatti as nuu dhihaate jechuu, ahbaabi alkiraam. Guyyaan kuni guyyaa akkaan Rabbii bira subhaanahu wa ta'aalaa guyyoottan baatii kanaa jechuudha gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaan of beelooysuudhaan, gama kheyrii tattaafachuudhaan, of leenjisuudhaan Ramadaanaadhaaf akka qophooynu guyyaa jummataa eegallii takkaa wajjin Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa kan waffaqe ta'ee jira jechuudha. Haa taatu isii tana yoo Rabbi fedhe inshaa Allah akkaataa itti lubbuu keenya wantoota itti of leenjisnuuni jechuudha kan eegallu taanaa jechuudha. Aayata Rabbiidha, Suuratul Imraan, Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa akkana nuu jedha: "Wasaari'uu ilaa maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samaawaatu wal ard u'iddat lilmuttaqiin alladhiina yunfiquuna fi as-sarraa'i والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون". ربي سبحانه وتعالى، أحبابي الكرام، guyyaa kana keessatti khayriidhaan akkanii fi of leenjisnu, baatii kana keessatti akka gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa gama isaadaa khayrii adda addaatti akka lubbuu teenya of leenjisnee gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa dhihaannuun baatii Shaabaanaa tana nuu fidee dubaree. Baatiin Shaabaanaadhaa ummanni salafaa jechuudha, sahaabarraa eegalamee hammani fi khalafa yookaan ammoo sahaabarraa taabi'ootatti, taabi'ootarraa atbaa'u taabi'iinitti, atbaa'u taabi'iinirraa hammani fi salafatti, salafarraa hamma khalafatti kanii fi Shaabaana kana hiikkaa birootti beekan ta'ee jira. Ahbaabi alkiraam, hiikkaan isaan Shaabaanaaf qaban maalidha? Baatii leenjii lubbuudhaa, baatii lubbuu beeleessuudhaa, gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa katti dhiyaatan Ramadaana eegalliidhaan ja'anii kan fi hiikkaa akkanaa lubbuu isaanitti himan ta'anii turan jechuudha. Hatta isaan keessaa salaftichi tokko maal nun jee, salafu saalih jechuudha: fardi ni fija, fardi iddoo wal dorgommiidhaa deemtu, iddoo wal dorgommii sun fardiin deemuudhaa deemtu waa lamaatu isii barbaachisaa jira. Inni duraadhaa lubbuu kanaan leenja'uu, isii tana yeroodhaa yerootti training kennuufi, isii tana yeroodhaa yerootti fiigicha kana irratti barsiisu, eegasii ammoo gin isii tana beeleessuudhaa jira. Fardiin fi lubbuu isiidhaa isii tana beeleessutti fardanii fi hin leenjooyne. Fardi lubbuu beeleessuudhatti, nyaata isirraa qabuu keessatti nyaata. Irraa dhorkuu keessatti fardiinii fi lubbuu isiidhaatiin hin leenjooyne fi ammas akkasumatti leenjii fiigichaadhaa hin godhamnee fi inuma waytanii fi iddoo wal dorgommii seente kanii fi dorgommii sun kan hagee itti baatu yookaan ammoo kan tokkoffaa itti baatu waa hin taane jedhan jechuudha. Li'annahu fardi wanti barbaachisu maalidha? Tokkoffaa isii tana beeleessanii, lammada irratti leenjii akkanii fi fiigicha kanatti barattu. Isii tana akkas godhu jechuudha. Yoo fardi akkas hin taane, ahbaabi al-kiraam, inuma wal dorgommii sun namaaf hin baatu. Wakadhalika fakkeenya farda sunitti nuu godhatee as-salafu saalih maal nun ja'anii? Lubbuun teenyaas akkasiidha. Lubbuun teenya yoo ammarraa beela hin barre, lubbuun teenya yoo ammarraa dalagaa gaarii hin barre, lubbuun teenya yoo ammarraa leenjii adda addaa dalagaa gaariidhaa fi beelaadhaan isiin barsiisne, iluma soomana waan isiin itti of qophooytuun hin jirtuudhaan. Maaliidhaan malee? Akka afaan keenyatti soomandeeraa jechuudhaan malee. Akka afaan keenyatti namani fi soomanni hoggaa isa dadhabsiise waa nyaatu yoo ta'e malee. Namani fi hamtuu haasawutti jarjaru yoo ta'e malee. Namani fi Rabbii isaatiif subhaanahu wa ta'aalaa odoo hin ta'in ilma namaatiif ka sodaa isaaniitiif sooman yoo ta'e malee jedha. Sunii fi ahbaabi al-kiraam. Baatiin Sha'baanaadhaa hiikkaan Ulamaa'iin ammaan dura nu dura dabartee fi ummanni gaggaariin nu dura dabaran Sha'abaanaa tanaaf hiikkaa akkanaadhaa qabaachuu turan jechuudha. Isii tana dalagaadhaan akkamitti gamanii fi Ramadaanaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akka nuu laaffisu, dalagaa akkam akkam guyyaanii fi kudhanan kana keessatti, guyyaa 15n dhuftu kana keessatti dalagoowwan kam yoo daleeynee gama Rabbii subhaanahu wa ta'aala ittiin dhihaannaa waan ja'amuuni aayata suuratul Imraanii walitti deebine jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala wanti ja'u maalidha? Wasaari'uu ilaa maghfiratin min rabbikum. Wasaari'uu, tattaaffadhaa ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Wasaari'uu, wal dorgomaa ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Wasaari'uu, kaati tattaaffii heddummeessaa ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Gama maalii yaa Rabbi kiyya? Gama maaliitti naaniin kun tattaaffii godhuu qaba jennaan, ilaa maghfiratin min rabbikum. Gamanii fi araarama Rabbii keessanitti tattaafachuu qabdanii yaa Rabbii subhaanahu wa ta'aala. Ee, namni hin dilooyne hin jiru. Namni ni dilaawa, ahbaabi al-kiraam. Kulli ibni aadamin khaxaa wa khayra al-khaxaa'iina at-tawwaabuun. Cuftummaa ilma Aadam hundaa'u balleessoodha. Irra caalaan ammoo warra balleessuu kanaa warra gama Rabbii subhaanahu wa ta'aala as dhihaatan yaa Rasuulii sallallahu alaihi wasallam. So guyyaa kana keessatti, ahbaabi al-kiraam, guyyaa 15n Sha'baanaa lubbuu teenya tana of leenjisnu keessatti maalidha? Maal goonuu qabna? Tattaaffii adda addaatti. Tattaaffii dalagaa gaarii dalaguudhaatiin, araarama gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa barbaaduudhaatiin gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa dhiyaachuu qabna jechuudha. Ilaa maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samaawaatu wal ard u'iddat lil muttaqiin. Jannatawwan masnoolee kan ifi bal'inni isiidhaa fakkaataa bal'ina samiidhaatii fi dachiidhaa taate Rabbiin ja'a subhaanahu wa ta'aalaa. Kun hundinuu kan qophooyteef u'iddat lilmuttaqiin, warra Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa sodaatu bichaafi qophooytii ja'a Rabbal aalamiinaan jalla jalaaluhu. Sababaan isaadhaa warri Rabbii sodaatu, ahbaabii alkiraam, laa atiin kun leeylii guutuu dhaabbattee bichaaf Rabbii ni sodaattaan ja'a. Atiin kun soomana soomantee bichaaf Rabbii ni sodaattaan ja'a. Atiin kun kheyrii adda addaa kana tattaafachuu kee dura, ahbaabii alkiraam, dura irratti warranii fi yeroo isitti waan Rabbiin jaalatutti, waan Rabbiin irraa fagaadhaa ja'anitti namanii fi of qabeettu Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa sodaa isaadhaa akkaan sodaadhaa qabaataa jechuudha. Suni u'iddat lilmuttaqiin, warra Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa akkaan sodaatuudhaafi masnoolee gurguddoon tun bal'inni isiidhaa bal'ina fakkaataa samiidhaatii fi dachiidhaan taate Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isiniif kanna ja'a dubaree, ahbaabii alkiraam. So bal'ina kana, masnoo tana, jannata kana haala kamii yoon tattaafadhe yaa Rabbi kiyya? Gamanii fi muttaqiina warra ja'amuu fi gama warra Rabbii yaa Rabbii kiyya ati warra nifi milkeessitee kana. Haala kamiinin seenuu danda'a jennaanu, alladhiina yunfiquuna fissarraa'i waddarraa'i, isaanowwan gama Rabbii isaanii subhaanahu wa ta'aalaa mallaqa waan isaan qaban irraa baasan, horii isaan qaban irraa kadhatan, horii isaan qaban irraa gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalatti deeman, uffata isaan qaban irraa miskiinatti gargaaran, beelaawaa itti nyaachisan, kan ifii hin qabaanne illee waa kannanii isa kana gammachiisan. Bal hattaa warran ifii jechuudha soomana sha'baanaa kana booda ramadaana guddatti akkan ifi ilmi namaadhaa qophaa'uuf nama ifi akkasiin namaa kannee hundaa'u fissarraa'i, hoggaa ballootti illee numa kanna. Ahbaabi alkiraam, hoggaa balloottis gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ni tattaaffata. Hoggaa balloottis gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa gargaara. Waddarraa'i, hoggaa rakkootti illee, ahbaabi alkiraam, hoggaa rakkoottis hin qabu bichaan jedhu. Ee, ammaan dura anaa tujjaaraatti kannachuu ture, amma immoo ani hin qabu, amma ani kunoo haajamaadha. Obboleessoo, deem, Rabbii tokkicha aalamaa kan ol dim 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 asi namaan hin jedhu. Hoggaa rakkootti illee maal godha? Gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa kajeellaa rahmata isaa barbaaduudhaan ilma namaa kanatti kannaa jechuudha. Fissarraa'i, hoggaa rakkoottis. Fissarraa'i, hoggaa bal'oottis. Waddarraa'i, hoggaa rakkootti illee jaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. Kana irra caalaan sadaqaadhaa jaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Irra caalaan sadaqaadhaa jaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, an tatasaddaqa. Atiin kun sadaqachuudhaa jaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahiha keessatti. Afdalu sadaqa, irra caalaa sadaqaa, ahbaabi alkiram. Gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa kan ilmi namaa itti Rabbii bira subhaanahu wa ta'aalaa dhiyaachuu danda'u. An tatasaddaqa, atiin kun sadaqachuudha. Atiin kun sadaqaa kanaan fuula Rabbii barbaadudha. Haala kamiin? Wa anta sahiih, haala atiin kun fayyaa qabaachuu taate. Ee, fayyaa guutuu qabda. Hoggaa rakkoo bichaa kan Rabbii yaadattu odoo hin ta'in, hoggaanii fi jechuudha ballootti illee, hoggaa fayyaa qabdutti illee maal godhuudha? Gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa sadaqachuu qabda jechuudha. Ta'arraf ila Allaahi fi rakhaa'i ya'rifuka fi shidda. Gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa hoggaa rakkoo sun illee, hoggaanii fi balloo sun illee, hoggaa Rabbiin qabeenya sii kanu, hoggaa Rabbiin fayyaa sii kanu, hoggaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fayyaa isaadhaa gama isaatti fayyaa kee kana sirratti gad dhangalaase, ni'maa fayyaadhaa, ni'maa ijaadhaa, ni'maa qaamaa, ni'maa lubbuudhaa hoggaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sii kanne, hoggaa sun gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa maal godhu? Sadaqachuudha jaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Shahiihu, haala ammas ati bololaa taate, haala ati bololaa taate, maallaqni kun si biratti akkaan bololaa hoggaanii fi taate, haala ati maallaqa kana jechuudha kannuu jibbutti, baasuu jibbutti, haala lubbuun tee akkana si qaqqabdi suni, haala suniinillee maal godhi jaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam? Kannuu ija irra caalaan sadaqaa yeroo sun. Eegasii hoo? Takhsha al-faqra, miskiinummaa haala ati sodaataa taate. Haala ati miskiinummaa sodaattu. Haala ati yoon ifin amma qarshii 20 qabaa, qarshii 10 yoon kanne qarshii 10n hanga galgalaa nan jiraachistu jettee, haala ati sodaa miskiinummaa ofirra qabdu, hoggaa sunillee sadaqadhu jaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Irra caalaa sadaqaa. Irra caalaa sadaqaa, ahbaabi alkiram. Odoo miskiinummaa sodaattu. Odoo anuu hin qabuu sodaattu. Odoo anuu kana malee waan takka illee na bira hin jiru jettee odoo sodaattu. Gizee sun maal goonii jaa? Sadaqadhu yeroo sunis. Ee, yeroo sunillee sadaqadhu. Wata'malu ghina, haalaatiin kun tujjaarummaa hawwitu. Namni tujjaara ta'uun hin hawwine hin jiru, ahbaabi alkiram. Namni tujjaara ta'uu fedha. Yoo maallaqa kana akkana waliin qabee, maallaqa kana yoo waliin qabee, waliin qabee, waliin qabee, yoo guyyatti akkana argadhe, yoon torbaanii akkana fide, yoon baatitti akkana waliin qabee, maallaqa dila kanaan qabaadha jettee haala ati yaaddu. Haala pilaana maallaqa keetii waliin baastu suni, haala suniinillee maal goonii jaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam? Kannadhu. Wata'malu al-ghina, odoo tujjaarummaa barbaaddullee. Li'annahu, maaliif jennaanu, wamaa anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuh. Waan takka yoo baasaa kan deemtan ta'e jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, isumaattu bakka isinii guutaa jaa Rabbiin Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ee, waan takka haalanii fi kannamuuni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal nu godha? Bakka nu buusaa deema. Kana seenaa gabaabduu bareedduu takkaa jira waa'ee kanarratti. Seenaan fi jechuudha Umarii fi wakadhalika akkasumatti illee Abaa Bakr radiyallahu anhu haalanii fi jechuudha waa'ee kannachuu kana keessatti, waa'ee sadaqaa kana keessatti, waan gama waan qabdanirraa gama Rabbii subhaanahu wa ta'ala sadaqadhaa waan jedhamu kana keessatti, hoggaa bal'oottis hoggaa rakkootti illee Umar bin Khattaab radiyallahu anhu wa Abaa Bakr Siddiq radiyallahu anhu wa ardaa seenaa isaanii yaadanna dubaree gizee hundaa'u. Gizee hundaa'u sahaabaan kannuu kanarratti wal dorgomaa turan, ahbaabi alkiraam. Baay'ee malee wal dorgomaa turan. Abaa Bakr radiyallahu anhu wa ardaa sahaabaan hundinuu kannuu keessatti isa kanarraa hinaafaa turan. Isa kanarraa gama Rabbii subhaanahu wa ta'ala hoggaa inni kannatu dachaa kanninee isa kana moona jechaa turan. Minhum Umar bin Khattaab radiyallahu anhu. Isaan keessaa Umar bin Khattaab radiyallahu anhu. Abaa Bakri kana moo'achuu irratti. Abaa Bakri kana hoggaa inni waa sadaqatu isa boodaa dhufee guddaa kanneen sadaqaadhaan Abaa Bakri caaluu keessatti Umar bin Khattaab radiyallahu anhu hawwaa ture. Suni gaafa kaan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dubaree waajiba takka isaan irra kan. Maal je'eeni? Mee sahaabaa hunda keessaa hoo maal je'een? Namninii fi arraan tana horii Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa isinii laaffise gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa arjoomaadhaa jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Hoggaa arjooman suni maal jee Umar bin Khattaab radiyallahu anhu? Arra kunoo hireen arraa chaansii keenya arraa arraan tana Abaa Bakri Siddiiq radiyallahu anhu ardaa caaluu qabna jeetti Umar bin Khattaab radiyallahu anhu hawwe, ahbaabi alkiraam, barbaade. Hoggaa sun maal goone? Horii isaadhaa akkanumatti guutuu fuudhetti Rasuula bira sallallahu alaihi wasallam hoggaanii fi dhaqu, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jedhe? Yaa Umar, hundumaahu gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa fiddeehi jennaanu, laa jeen yaa Rabbi, yaa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam, cinaa isaadhaa warra kiyyaafin kaahee dhufee jee. Cinaa horii kanaa warra kiyyaafin kaahee dhufee, cinaa isaattiin akkasuma fidee dhufee yaa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam jee. Amma gaa taraan Abaa Bakriidha. Abaa Bakri Siddiiq radiyallahu anhu arda. Horii isaadhaa akkasumatti hammaaree gama Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam akkasuma qabee fide. Hoggaa sun Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, yaa Abaa Bakr, horii kee akkasuma fiduun hin beekaatti. Maal warra keetiif hambistee jennaanu, faqaala lahu as-siddiiqu, Abaa Bakri Siddiiqu radiyallahu anhu wa ardaa, taraktu lahum Allaha wa rasuulahu. Horii kiyya guutuu gama Rabbiidhaa fidettiin warra kiyyaaf ammoo Rabbii fi eegasii Rasuulaan sallallahu alaihi wasallam dhiiseefii dhufee. Hoggaa sun Umar bin Khattaab radiyallahu anhu maal jedhe? Yaa Abaa Bakr, khayrii tokkotti hoggaa nuti si dorgomna jennu, haa anta taa'unnu atiin kun nu dura dhuftee dhaabbatte jee, inumaa si mo'achuu dadhabne jee. Gaafa kaanis Abaa Bakrii caala jee Umar bin Khattaab radiyallahu anhu ardaa maal godhaa ture? Galgala sa'aa 7 fi wayi sa'aa 8 hanga azaana duraadhaa mana namarra dhaqee gaangee isaa qabateetti nyaata kennaa ture. Oduma kannuu baafne inni sahaabaa caaluudhaaf, keessaafuu Abaa Bakri Siddiiq radiyallahu anhu ardaa isa caaluudhaaf, yaa Abaa Beekiraam. Hoggaanii fi mana kana dhadhawaa nama hirriiba irraa kaasaa hulaa isaanii dura kaa'ee fi fuxnaa jee baafachuu ture, jalaa fiiguu ture. Namni hanga inni eenyu nyaata zaa kana nuuf, eenyu rizqii kana zaa kana as nuu kaa'e hamma jaanitti. Eegasii oduma inni akkas dukkana keessa godhu eenyu harkee gaarii, Abaa Beekiraam. Abaa Bakr Siddiiq radiyallahu anhu. Keessa daranii karaa inni ganaa itti deemu jiru Umar bin Khattaab radiyallahu anhu Abaa Bakr Siddiiq radiyallahu anhu ardaa irraa galaa jira. Mana namaa karaa hulaa isaanii dura kaa'ee nyaatee jechuudha. Akkanumatti dhaabbatee tura. Ee Abaa Bakr, khayruma tokkoon illee yoo nuti hawwine, illaa sabaqtanaa bih, yoo khayrii suni nu caalte malee waa ati hin taane jechuudha. Sahaabaa sadaffaadha, ahbaabi alkiraam, Uthmaan bin Affaan radiyallahu anhu ardaa, Dhunnuureyn kanifi jechuudha allatii. Alladhii tastahyii minhul malaa'ika, ka malaa'ikaan Rabbii jalla jalaaluhu, malaa'ikaa Rabbii jalla jalaaluhu, Jibriil, Miikaa'il wa ghayrihim minal malaa'ika, malaa'ikaan hundinuu Usmaan bin Affaan irraa qaanfatan obboleessa. Usmaan irraa qaanfattu kana gaafa lola Tabuuk, gaafa lola Tabuuk lolli sun maal ja'amaa ture? Loolani fi Jeeyshiin, waraanni Islaamaadhaa rakkoo keessa jiru. Gaafa sun akkas jechaa ja'amaani ture. Waraanni Rasuulaa sallallaahu aleyhi wa sallam yeroo sun waraanni Islaamaa rakkoo irra turan ahbaabi al-kiraam. Ee sinqiin xiqqoodho ture. Namanii fi horii gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa tattaafatu barbaadaa ture. Suni Rasuulli sallallaahu aleyhi wa sallam sahaabaadhaan maal je'e? Horii keessan guutuu mee kottaa gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa horii keessaniin tattaafadhaadhaa je'e. Hoggaanii fi sahaabaan hamma qabaniin tattaafatan. Usmaan bin Affaan radiyallaahu anhu wa ardaahu odoo waan takka hin hambisin, odoo waan takka kiisha isaa keessa hin kaayin horii isaa qabeefii gama Rasuulaa sallallaahu aleyhi wa sallam dhufe. Yaa Rasuula Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam hunno horiin tiyya tanaa jee, hunno horiin tiyya tana. Gamani fi waraana muslimaa mara waraana islaamaa lola Tabuukiif deemtu sun isaanii dhaabin gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa arjoomaa jee jechuudha. Gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa arjoomaa. Laalaa mee ahbaabi hammam takka Sahaabaan shaqaqachaa turan gama Rabbii subhaanahu wa ta'aala. Keessaafuu ahbaabi al-kiraam baatii amma nuti keessa jirru kana. Baatiin kun baatii leenjiiti. Baatiin fi jechuudha soomana Rasuulii sallallahu alaihi wa sallam baatii soomanaadha. Baatii irraa akkaan arjaa ilma namaa ture Rasuulii sallallahu alaihi wa sallam. Bal hattaa qilleensa bobbaaturra Rasuulii sallallahu alaihi wa sallam irra arjaa namaa ture jaa hadiisa isaa keessatti Aayishaan hoggaa dubbattu jechuudha. Suni baatii sun keessa arjaa ta'uudhaaf amma leenjii leenjiin waa kennachuudhaaf itti aansee walkaazimiina alghayza wal'aafiina aninnaas Walkaazimiina alghayza warrani fi aara isaanii ofitti qabe hoggaa namni isaan dallansiise ofitti qaban wal'aafiina aninnaasi namaaf irra dabaran ahbaabi alkiraam. Laal soomana keessa Rasuulli sallallahu aleyhi wasallam hadiisa tokko jira kan uf ibsu yooni fi namni takka si mufachuu barbaade yoo namni takka si dileessuu barbaade yoo namni takka harkaan arrabaan si je'e faqul lahu je'i innii saa'im ani soomanaan qabaa je'iini ja'a. Jecha sun jechuudhaaf ammoo amma. Jecha Ramadaanaa suniif jechuudhaaf ani obboleessoo afaan kiyya soomana qabaa, namaa wajji wal hin loluu, arraba namaa arrabsuu hin feenuu, namaafin irra dabaraa, ani aara fin qabuu hin feenuu yoo je'uu feete Ramadaana keessa amma Sha'baanii amma je'uu qabda obboleessa. Walkaazimiina alghayz. Baatii kana keessatti warra aara fi qabu ta'uu qabna ahbaabi alkiraam. Wal'aafiina aninnaasi warra namaaf irra dabaru ta'uu qabna ahbaabi alkiraam. Kana ilaalaa gaaf tokko jaariyaa tokkotu ture. Jaariyaa Ali ibn Huseen gabrittii isaa tokko turte. Gabrittiin sun ahbaabi alkiraam hedduu takka faxina, hedduu takka aylii qabdi. Suni gaafa isaan odoonii fi Aliyyiidhaaf harka irra bubuusaa jirtuu fi odoo dhidhiqachaa jiru odoo waddaachaa jirutti xaasaan isiin qabdu sun joogaan isiin harkaa qabdu sun isii harkaa kufetti mataa Aliyyii kanarratti kufe. Mataa Aliyyi irratti kufe. Bishaan guutuu joogaa weelkaa xixiqqoo akka keenyaatti miti abbaa beekira. Joogaa guddaa odoo irraa waddaachiisu jirtuuni. Xaasaan sun harkaa kufeetti mataa isarratti bu'e. Aare. Ee akka jabaa. Waan ati quba hin qabaanne takka akkana dhufee yoo deemsi goone ahbaabi alkiraam. Aare. Hogguma aaruu isaa beekte maal jetteen gabrittiin sun. Yaa Alii. Walkaazimiina alghayza. Warrani fi aara isaanii ofitti qabu jaalata Rabbiin. Hoggaa jetteen cal. Eegas booda ammaas maal jeen inni hoggaa isin aayata sun itti qaraate haaya aara kee fi qabee jeen. Ammaas achumatti laa faxinummaa siidha wal aafiina aninnaasi warra namaaf irra dabaree Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jaalataa jetteen. Ammaas achumatti. Wallaahi inni afawtu an diinii. A wallaahi Rabbiif jeetiin irra sii dabaree jee. Eegas booda maal jetteen? Wallaahu yuhibbul muhsiniin jetteen. Bar Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama toltuu dalaguu. Wallaahi innii qad axaqtuki anti hurraa jeen jechuudha. An si bilisoomse, ati deem bilisa jeetti jechuudha. Alii ibn Huseen isii kana gabbaase jechuudha. Gabritti irraayi gama maalii isii godhe? Gama bilisummatti isii baase jechuudha. Hangam takka faxina laalaa mee ahbaabi kiram. Isii tanaa miti ka ajaa'ibsiifachuu qabdan. Isa kana sheekhicha kana ajaa'ibsiifadha ahbaabi kiram. Hammam takkatti hoggu meeqa of leenjisee of leenjisee aayata kanatti dalaguu danda'e ahbaabi kiram. Hoggu meeqa of leenjisee. Namni takka waa xiqqoo si aarsee aara sun irraa of qabuun jechuun ee ni ulfaata wallahi billah. An lubbuu tiyya irratti qabi ahbaabi kiram. An lubbuu tiyya irratti waa xiqqoo takkaaf obsan qabu. Laala baatiin Sha'baanaa baatii Ramadaanaa suniif leenjii obsaatti illee amma yeroo irraa akka goonu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuratul Imraan keessa nu barsiisaa jira jechuudha. Wallaahu yuhibbul muhsiniin. Bal hattaa Abdullah bin Awn inni kun jechuudha taabi'oota atbaa'u taabi'iin keessaa tokko maal jaamaa ture? Yoomuma isa kana arsinaa, yoom isa kana mufachiisnaa, hanga inni kun aaree nu dallanuu takka yoom goonaa jaanitti hiriyoonni isaa yeroo irraa yerootti gidee hunda hamtuu itti yaadaa ture. Hoggu takka namatti ergan, hoggu takka akkasitti godhan, hoggaa aaree gidee hunda maal jaanii beektanii ahbaabi alkiraam? Hogguu namni isa aarse gidee hunda baarakallaahu fiik. Laala jecha gabaabduu bareedduu. Namaa si aarsa, ati maal jettaan? Baarakallaahu fiik. Namaatu si mufachiisa, ati maal jettaan? Baarakallaahu fiik. Kanuma jettaan. Suni gaafa kaan isaa aarsuudhaaf jecha maal godhaniini? Gaangee bareedduu takka qaba Abdallah bin Umar. Gaangeen suni hajjii sitti deemaa, dalagaa sitti dalagataa, hedduu malee jaalata gaangee sun. Hedduu malee isii eeggachaa ture. Suni gaafa kaan gabricha xiqqoo takka qaba, mucaa xiqqaa takka. Mucaa suniini maal godhe? Ergaa wahii takka itti erge akka inni geesseef. Beekaa warri gandaadhaa innummaan kun ni aara moo hin aaruu adda laaluudhaaf jecha maal godhani? Gaangee sun qabaniitti iddoo ijaa kana biratti wayiin dhawan. Mucaan odoo hin beekneedha ummanni biroo dhahe. Hoggaa sun booda gaangeen suniin sheekticha kana bira deebi'e. Hoggaa sheektichi gaangee kana laalu humnoo gaangeen isaadhaa dhoomtee jirti. Gaangeen isaa humnoo jalaa dhoomte, mucaan achi gubbaa jira. Laalee ni maal jee? Yaa mucaa, kommee irraa bu'i jee, kottu irraa bu'i. Irraa buuse. Hoggaa irraa buusee booda akkamii akkana tahee jee. Ani hin beene jee. Hoggaa sun maal jeeni? Baarakallaahu fiika, Rabbiin barakaa isaa sirratti haa buusu, Rabbiin dalagaa kee sirraa haa jaalatu, atis gaangeenis wajji deemaadha jee gaangee sun kanneen. Hangam takka namni si aarsuudhaaf sitti tattaaffata, ati ammoo hammam takka abbichi kun aara sun fiqqabee toltutti jijjiiruudhaaf jarjarsifataa ture ahbaabi alkiram. Sababaan isaadhaa wahii galee. Wanti galeef maali ni beektani ahbaabi alkiram? Jecha Rabbii subhaanahu wa ta'aala, wa'afuu wasfahu alaa tuhibbuuna an yaghfira Allah. Wa'afuu, irra namaa dabala, wasfahuu, dabariinsa kee sun keessatti irra dabariinsa caalaadhaa goodhii, salaam je'in, itti marami, hadiyyallee kanniif. Alaa tuhibbuuna an yaghfira Allahu lakum. Sa hin jaalattanii akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irra isiniif dabalu ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Hoggaa soomanni dhufe, hoggaa guyyaa 29 ga'e, afoona lillah, afoona lillah, laa guyyaan sun sin barin, guyyaan sun sin barin. Soomana 29 seenuudhaaf, Ramadaana 29 seenuudhaaf eeggattee afoona lillaahi sin barin guyyaa sun. Amma amma je'i malee, amma je'i. Soomanni hoggaa dhiyaate seenuudhaaf afoona lillaahiin ati jettu sun sin fayyadu. Sababaan isaadhaa yoo soomana keessa sin mufate deebitee ammas kossar je'uu deemta akkanatti. Ammas haari'a. Ammas deebitee isaa wajji wal loluu deemta obboleesso. Soomana 29 hoggaa soomanni seenu deemu guyya takkaan Telegiraama irra, FB irra, WhatsApp irra afoona lillah, afoona lillah. Obboleessoo irra sii dabare afoona lillah. Tun dibaadha. Tun zeeta. Tun qibaatiidha ahbaabi alkiraam. Tun hogguma sun baati qibaatii hoggaa sun baatu. Soomana takkattii ganama hunnoo meeqaa agarra ahbaabi alkiraam. Ka dachii ganamaatti wal lolu. Ka dachii ganamaatti wal arrabsu. Ka dachii ganamaattiin aarasaa ofitti qabuu dadhabe meeqaa agarra. Amma leenjiin amma ahbaabi alkiraam. Amma gizee dhiifama namaa gootee aara hoggaa fi qabu of barsiistu. Namni Sha'baanni itti dhufee Sha'baana keessatti of hin leenjisin soomana Leeylatul Qadrii kadhatu takkallee gurra isaatti hin haa baasu. Haa baasu. Namni amma salaata shananitti hin jabaatin soomana keessatti inuma hin jabaatu. Obboleessa, hin shawwaduu jirta, dhiisisu. Dhiisisu hin qabu. Sun shawwadaadhaa qabu. Amma laal, soomana Leeylatul Qadrii feetaa? Ee wallah. Soomana rahmata Rabbii feetaa? Ee wallah. Soomana araarama Rabbii feetaa? Ee wallah. Amma Shaabaana hunnoo har'a Shaabaana 1, obboleesso. Amma hunnoo hoggaan fi leenjii gootu, leenjii adda addaadha. Leenjii namaaf irra dabaruudha. Leenjii aara keef qabuudha. Leenjii gama Rabbii tattaaffachuudha. Amma ahbaabi alkiraam. Itti aanee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم إيه؟ والذين إذا فعلوا فاحشة، هكان في badii takka dalagan. Ibnu Kathiir rahimahullahu ta'ala tafsiira isaa Qur'aana isaa keessatti maal jedhe? Faahishaa jechuun ay zina, zina jechuudha. Isaanowwan zinaa hoggaa dalagan, badii adda addaa hoggaanii fi dalagan, hoggaanii fi badiin sun mudhii isaan cabsite, hoggaa badiin sun isaan gurraachomsite, hoggaa badiin sun nama meeqaa wajjin isaan wal lolchiste, maal godha? Zakarullah, Rabbi yaadatan. Ahbab, wanti badii kana na daleessise maal? Illaa an bu'dii min Allah. Wanti badii na daleessise sababaanii fi ani kun Rabbi irraa fagaadhee fi wanti badii kana keessa na naqe sababaan ani rahmata Rabbi irraa didee garagalee fi zakarullaha, Rabbi tokkicha aalamaa maal godhan? Yaadatan. Yaadachuu isaanii kana keessa maal godhan, ahbaabi alkiraam? Akkaataa Rabbiin isaan itti qananaawee, akkaataa Rabbiin rahmata isaa itti dhangalaasee, du'aa'ii meeqa Rabbiin isaaniif qeebalee, balaa meeqa keessaa Rabbiin isaan baasee, zakarullaha, Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa yaadatan. Eegasii fastaghfaruu dhunuubi, dilii isaanii sunirraa maal godhan? Araarama gaafatan. Dubaree araarama, hoggaa namaa wajji jiranis istighfaara isaanii, hoggaa kophaa jiranis istighfaara isaanii, hoggaa mana keessa jiranis Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa harka ol qabanii gaafatanii, fastaghfarullaha dhunuubi, badii isaanii sunirraa, yaa Rabbi, yaa Rabbi, badii akkanaa dalagu, yaa Rabbi, badii akkanaa keessaa na deebisi. Obboleessoo, ammaas tippii takka siifin ergaa qabadhu tan. Araaramni har'aan tana ati Shaabaana kana keessa Rabbiin kadhatin soomana keessan kadhattu narraa qabadhu tan. Araaramni ati Shaabaana keessa Rabbiidhaaf subhaana wa ta'ala harka ol hin qabin soomana keessatti harka ol qabuu hin dandeessu. Araaramni ati Rabbii subhaanahu wa ta'ala hoggaa taraawiidhaa harka ol qabdee yaa Rab, hoggaa imaamtichi Allaahumma ighfir lilmu'miniina wal mu'minaat hoggaa jee du'aa'ii kadhatu sun ati isin boochistu beeki, obboleesso. Waan arra hin gooneef, sababaan arra waan hin gooneef, arra hunnoo Shaabaana 1, hunnoo dirreen bal'oon, hunnoo fardi gulufu, hunnoo meeshaan itti atiin kun gama Rabbii subhaanahu wa ta'ala itti kadhattu arra. Arra yoon kadhanne soomana tasfaa murii, wallaahi tasfaa muri. Inumaati hin jabaattu, obboleessa kiyya, hin jabaattu soomana keessa. Amma jechuudha. Seenaa gabaabduu takka nu godheetti nurraa dhaamsa. Seenaa kana keessatti, ahbaabi alkiraam, mucaa xiqqaa takkaa ture. Mucaa akka shabaaba akka keenyaa. Shabaaba umrii kiyyaa. Akkan jihaada godhu. Akkaan Rabbii biraa subhaanahu wa ta'aalaa toobaa gama isaatti hin dhiyaatu. Akkaan harka isaadhaa ol qaba. Akkaan leeylii salaata. Akkaan rahmata Rabbii isaadhaa barbaada, obboleessa kiyya. Subaree gaafa kaan biyya Kuufaadhaa dhaqe. Biyya Kuufaa hoggaanii fi dhaqu ollaa inni bira dhaqe sun biratti maal argee? Miciyyoo takka harkatee dubaree. Ayni shower nama hundaadhaa, obboleessa kiyya. Miciyyoo takka harkee dubaree. Miciyyoon suni dhiirti hundi gaa, obboleessa kiyya. Illaa man rahimahumullah, nama Rabbiin rahmata godheef malee, akka jabaa gaa. Akka jabaa, obboleessa kiyya. Ilmaan haawaatiif bira agartee bareedduu ta Rabbii hin sodaanne of bira agartee atiin kun badiirraa hin of qabaa? Laa wallah, Rabbi rahmata nu haa godhu malee. Dubaree miciyyoo akkasiidha arge. Miciyyoon sun ni bareeddi akka ganda sunitti, biyya Kuufaa sunitti. Hedduu takka bareeddi. Hedduu takka amalallee qabdi. Giin ammoo sutiriin hin jiru abbaa bira. Sutrii hin jiru. Ammoo gin nama inni akkaan ijtihaada godhu. Dubaree oduma isii tana gidee hundaa'u ollaadha oduma laalu oduma laalu. Ahabba, jaalate, min qalbii, qalbii isarraa barbaade. Ahbaabi alkiram, dubaree qalbii isarraa hoggaanii fi barbaadu maal godhe? Arsala, inni kunni erge, manguddoo erge gama mana isiidhaa. Manguddoo hoggaanii fi ergu, manguddoo suniin abbaan isiidhaa maal jeeni? Ee wallahi, mucaan keenya kun gaa, mucaan isin manguddummaa na bira dhuftan kun nama tokkotu isa dura kaayatee jira, qaadhimummaa godhatee jira jedhani. So qaadhimummaa kana keessatti waan takka isaaf goonuu hin danda'u, nama isa dura kaayate. Hoggaan sun manguddoon deebitee himteef. Hoggaa dubbii tana dhage itti jabaatte, obboleessoo. Jaalattii daran itti jabaatte. Akkaan daran miciyyoo tana akka inni hawwu isa goosise. Hoggaa laalu daran hawwa. Silaa biyya keenya jiraanne egaa maal goona ture? Makiinarra kaayite jalbaa. Akkasii miti. Silaa biyya keenya taane akkasii yoo. Ay, qalbii ta'e oksitee, no, hin jiru. Qabatteettu makiinaa fuudhaa ni baafatta, obboleessoo. Harmaayaa deemtaa bakka takka deeta. Badii kana daleena silaa nuti taane. Ammoo ilaala imaana isaa laala. Imaana isaa laala ammallee, ahbaabi alkiram. Hoggaa suni isiin tun akkaan isa jaalatti, isiin illee. Isa kana akkaan feeti isiin illee. Ollaadha, obboleessa kiyya, akkamitti dirreen bal'oodha. Hunnoo asiin sheexaanaa jira. Asiin azaazilii jira. Achiin hundinuu gaa gama takka takkaan itti marsanii jiran isaan lameenuu. Eegas booda gaa isiin nama takka ergite, mucaa xiqqaa kana, hunnoo akka keenyaa kana. Mucaa ijoollee takka fuutee ergite. Deem, abaluu suniin akkana jee: "Anis hedduun si jaaladhe. Anis lubbuun kiyya ati kanarra hedduu takka rarra'eetti. Yookaan anaa sirra laaffisan yookaan ati kottu narra laaffisii," jetteen, ahbaabi alkiram. Ati yookaan narra laaffisii, akka hunnoo zamana keenyaa na butii deemidha. Akka ammoo ani isirra laaffisu ammoo lubbuutiyyaan sii mijjeessaa, yoo feetes nun deemi jetteen isin. Hoggaa kana rifate. وإذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم إيه؟ ذكروا الله، ربي tokkicha aalamaadhaa maal godha? Yaadatan. فاستغفروا لذنوبهم. Obboleessa kiyya, hoggaanii fi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jaalalaati duraan isaaf qabdu yoonii fi nama biroo fiddee keessa kaayite, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni hinaaf, obboleessa kiyya. Rabbiin ni hinaaf, hin fedhu gaa. Hadiisa sayyaa keessa Rasuulii sallallahu alaihi wasallam maal nu jaani beetanii? Rabbiin إن الله يغار, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni hinaafa. وغيرة الله, hinaaffaan Rabbiidha ammoo wayitanii fi gabrichi qalbii isaa keessa ka duraan Rabbii kaayaa ture nama biroo hoggaanii fi kaayu, Rabbiin ni hinaafaa jira. Dubarii kanaaf mokoree hoggaa sun deebi, yaa Rabbi, an kana keessa jiru, yaa Rabbi, atumaa qalbii kiyya keessa jira. Deem, mucaa ergi, yoo ati tarkaanfii kanaan kana bira dhuftu ta'e, wallaahi إني أحب الله, an Rabbii tokkicha aalamaatiin jaaladha. وإني أخاف الله أن أعصيه وهو يراني. Rabbii tokkicha aalamatti dilaa'uudhaan sodaadhaa jee. Odoo inni tokkichi aalamaa na laalu laalame. Agartanii, ahbaabi alkiram. Amma tunillee yoom daleeti? Amma daleeti. Shaabaana kana keessa daleeti. Shaabaana takkarraa eegalamtee leenjii guyyaa 30 Rabbii biraa subhaana wa ta'ala trainingiin guyyaadhaa nuu katabamtee nuu dhufte amma daleeti. Yoo tun amma hin daleene, ahbaabi alkiram, silkiin nuti gorannu kun, namni nuti haasofnu kun, yoo Shaabaana keessatti hin daleene, wallaahi wa billaahi wa tallaahi. Waan amatawwan ammaan dura nu dararaa ture hundaa'u daraawii ganda gabaree daraawii astaakkee numa dhufti ahbaabii kiraam. Wallaahi numa dhufti. Amma fedhii gaccabsuu. Amma waggaa sha'baanaadhaa yoo hin dhufne Wallaahi hoggaa ramadaanaattillee ni jirti hoggaa yeroo taraawii soomana ni jira abaabil kiraa amma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra leenjii baatii tokkichaa Rabbiin nu kanne kana warra itti fayyadamnee Rabbiin nurraa qeebalu Rabbi nu haa godhu. Leenjii baatii kana warra itti fudhannee gama isaa tattaaffannu Rabbi nu haa godhu. Leenjii baatii kana warra Rabbii subhaanahu wa ta'ala tattaaffannee fi soomana nurraa qeebalu Rabbi nu haa godhu. Warra leenjii baatii kana Rabbii biraa subhaanahu wa ta'ala fudhannee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala leeylatul qadrii nu kannu Rabbi nu haa godhu. Leenjii Ramadaanaa nurraa haa qeebalu. Ramadaanaan illee Rabbi nu haa dhaqqabsiisu. Rabbana atinaa fid dunyaa hasana wa fil aakhirati hasana. وقنا عذاب النار وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحابة دروان أحباب الكرام عثمان بن عفان رضي الله.